guyyaa har'aa gaa wanti nan as dhufee fi kaleessas viidiyoo gabaabaa tokko dalageen ture har'as dhaamsa gabaabaan dabarsuudhaaf dhufee dhaamsi nan isinii dabarsuudhaaf dhufee dhaamsuma gammachuuti laayik qophii amma iftaan Washington DC ti ta'uudhaaf deemu kanarraan update waan jiru tokko isinitti himuudhaaf dhufee maaliif qophiin kun qophii guddaa nama baay'ee irratti lolaa jira ergan kaleessa viidiyoo waraabe. Maaltu ta'ee adireesni eessaa akkamittiin deemnaa waan baay'ee nama baay'eetu biyya baay'eerraa bilbilee na gaafachaa jira kanaaf waan gabaabaa tokko isiniin jechuudhaaf hin dhufe innis maalinni bakki hiriiritti ta'uu adireesiin isaa hin himamne sababni sababa waan garbaraa waan qabuuf hin himamne maaliif jarri akkuma kaleessa isiniin jedhee qophii guddaa qophii amma deemaa jiru kana jeequudhaaf baay'ee walitti gurmaa'anii deemaa jiru kanaaf dhokfame jechuudha. Hundi keenya gaafachiroonni bakkatti hiriirri ta'u hin dhabnu itti rakkatina kana wanti nama rakkisu hin jiru maaliif addunyaan guddatee telefoon harka keenyarraa qabna eessa akka ta'e hin barra achumatti argamuu qofatu barbaachisaadha malee wan tokko wanti isin yaaddessu hin jiru eessatti ta'a sa'aatii meeqatti ta'a doowwari sana yaalina wanti dhoofameef rizinii kan mataasaa waan qabuuf dhoofame malee waan garbaraaf miti kanaaf yoo achidhannu gaafachidhannu waa hunda walumaan bira geenyaa jechuudha bikoos teekstii jira walii barreessuu. Walii bilbiluu waan tokko tokko waan jiruuf kanaaf dhoofame maaliif jarri sagantaa guddaa godhanii nama afaan Oromoo dubbatu illee itti maknee qophii kana hin jeeqnaa maaloo feesbuukii irratti waan baay'ee argaa jirtu waan deemaa jiru kana kanaaf iyyuu qophiin kun dhossaadhaan bakkitti ta'e waan dhoofameef jecha anallee nan gaafatina anillee hin beeku dhugaan kan rabbiitti hin beeku akkuma keessan yeroo achi gaafan achi dhaqeen bara malee hin beeku kanaaf. Wanni keenya duraan iyyuu alatti waan afamaa turee fi kan nuti kadiinni nu keessa seenee nu laaqee nu borcaa ture amma garuu. Oromoon akka Oromootti walii gallee ijaan iyyuu walitti ilaallee walitti dubbachuu yeroo dandeenyu keessa geenyeerraa jechuudha. Kanaaf wanni tokko wanta nama godhu hin jiru adireesni oolredii bakki qabameera bakkitti ta'u jira kanaaf iyyuu dhossaadhaan ta'e achuma gaafa geenye walumaan walii bilbillee teeksii walii goonee adireesiin isaa eessa akka ta'e walitti himnaa jechuudha. Maaliif inni akka kanaan duraatti of gadhiisanii waan baay'ee godhanii wanti baay'ee nu jalaa bade kana booda hin jiru ija bananneerra maaliif. Lama waan godhanii jettedhan kanaaf iyyuu innammaa kun baay'ee gaariidha baay'ee barbaachisaadha akka gaariitti itti qophaa'aa jiru ijoollee warri yuuz warri Washington DC jiran kanaaf iyyuu adireesni eessa akka ta'e hin yaaddahina. Warri kaleessa dhaamsa gabaabaa tokko immoo isinitti himeen ture innan himes maalinni waldaan Oromoo kiristiyaana yookiin charchiin Oromoo tokko kaleessa ijoollee warra Siyaatil jiraniif nama 10 irraa tikkeeta muraniiru. Ijoollee kudhan warra waan sana bitachuu hin dandeenyeef tikkeeta irraa muran jedheetanii kaleessa isin itti beekan ture har'ammoo magaalaa Minnesotaa kana keessaati masgiid toofiq maaliif iyyuu nun gaafannee jedhanii nutti aarani maaliif dhugaa dubbachuudhaaf uumama keenyaan immoo oromoodhaan waa gadhachuus waa gaafachuus hin beennu inumaatu nutti aarani maaliif nun gaafannee jedhanii nutti aarani masgiid toofiq nama 20 tikkeeta irraa kutaniiru. Masgiid Toofiq kan Minnesotaa jiru ijoollee nama 20 nama deemuuf nama hiriira harkaan irratti argamu nama 20 qarshii 1,450 waan akkasii kana baasanii tikkeeta ijoollee nama 20 tikkeeta guyyaa har'aa muraniiru galatoomaa fayyaa ta'a. Ilaal wanti tokkichi nuti qabnu kana booda wanti qabsoo Oromoodhaa daangeessu hin jiru wanti Oromoo qabsoo uummata Oromoo dura dhaabbatu hin jiru. Oromoo tana amantiidhaan adda diignaa keessa seennee waagoonaa dur hafe otoo Oromoon hin dammaqin dur otoo Abiyyi faana aangoorra hin bahin dur hafe wanti akkasii kun yaalame kana booda hin jiru. Oromoon amantiidhaan gandaan kutaadhaan namni uummata kana jeequu barbaadu nama sammuunsaa barfatudha nama sammuunsaa booddeettafaa nama sammuu mi'aaraaf cinqallaatii yaallu sa'uun kanaaf iyyuu itti rakkatina masgiid Toofiq. Galatooma nama 20 tikkeeta nurraa kuttani fayyaaf nagaa qabaadha akkasumas namootin baay'een DC irraa natti lulanii namoota bakka sana dhufaniif amma dubartiin tokko natti lulte nama 10 nama bakka buliyoon qabanne aan fudhadheen manatti galaanaan jette kana laal oromummaan akkasi wal bira dhaabbachuun akkasi walii dirmachuun waliif iyyuun wal bira dhaabbachuun dirmachuun. Kanadha Oromoodhaaf kanaaf iyyuu ni hinjifanna ni moona gaafa achii gad deebines DCdhaa gaafa deebines qabsoon Oromoodhaa itti fufa ilaal yaa ilmaan Oromoo waan tokko isinitti hima qabsoon bilisummaa uummata Oromoodhaa dur waggaa 45 dura inni jalqabe kun
guyyarra guyyatti foyyaha tola bareda akka oromoon kana booda hin cabnetti oromoon of bara inni wallaale of bara harrageenyer injifannoolee gurguddaatu galmaaye qabso oromoo kana keessatti xumura itti godhu qofatu hafe kanaaf xumuratti gochuudhaaf immoo waliigaltee hunda keenya murteessaadha yookiin barbaachisaadha yoo hundi keenya waliigalle itti gudunfaa itti gochuudhaaf wanti tokko wanti nu rakkisu hin jiru wanni abashoonni abiyyiin gaafatanii isaaf hin goone mee gadi tarreessaati taa'aati kan maal gaafatanii maal godheef maal xumureef jedhaati mee tokko tokkoon tartiiban gadi kaa'aati ilaala wanni tokkittiin abiyyi alatti hafteef amma waraana bilisummaa oromooti wabootu alatti hafe cuqqaallaa isaa irraa banee taa'aa jira waan hundatti galfateera amma tokkittiin hafte kun waboon dhufteetti seenaafi cuqqaallaa kanatti cuqqaalluudhaaf deema. Abadan kun immoo ta'uudhaaf hin ta'u wanti oromootti dhagaa darbu hundi wanti mootummaa kanatti dhagaa darbu hundi oromoodhaaf bu'aa guddaa buusa waraanni bil meeshaa gurguddaan biyyittii sana keessa jirtu meeshaa gurguddaan mootummaan Itoophiyaa qabu lixaa fi gujii kana keessa jira waraanni kun kana isinirraa qabee taa'aa jira kana ittisee qabee taa'aa jira waraanni kun. Siigalee waraana silaa magaalaa keessatti nama nagaa fixu kana itti gadi erganii waraanni kun kanaa wajjiniin wal hudhee wal qabaa jira jechuudha amma sa'a ammaa kanatti. Siiniif galee kanaaf iyyuu wanti hafte tokkitti wanni alatti ammaaf nu hafte tokkittiin waraana bilisummaa Oromoo kanadha. Jaalattanis jibbitanis wanna takkuma furmaannis sana malee immoo hin jiru yaa ilmaan Oromoodha. Dhugaan isinitti himaan maaliifi akkuma adurree fi qeerransi mana keessaa eessuma kiyyatu gaara jedhu akka jetteessani. Kabajaan illee achii nuu dhufa zamana axxiffachuudhaaf illee ayyam nama gaafatu kanatti warri akkasitti hidhatee deemu kun qe'ee keenya keessatti illee bar akka namni tokko ol jedhee oromootti roodisin illee isaantu nuu jira jedhee uummanni taa'a kanaaf waraanni kun waraana deeggaramuu qabudha wannummaan dhagaa darbatu hundi wannummaan mootummaa kana dadhabsiisuudhaaf hojjetu hundi galateeffamuu qaba bira dhaabbachuu qaba inni akka duritti asii waa fidanii gamadaa waa fidanii asiin ilmaan oromoo wal nyaachisan dur hafe zamana dur otoo abiyyi faangoo irraan bahin zamana long time ago gaafa sana hafe kun kana booda hin jiru wanni akkasii tokko hin jiru oromoon ganamaaf galgala injifannoo gonfachaa bilisummaan oromoo achii as dhiyaachaa oromoodhaaf aduun. Bareedaan achi as bahaa diina keenyaaf qalbii cabiinsa ta'a deemaa jira mohaa jirra isin ittiin mul'atiin malee akka gaariitti mohuutti immoo jira yaa ilmaan oromoo kana yoomiyyuu irraanfatiina kanaaf akkuma kaleessa isiniin jedhe nuti hojiin kan keenya isa as jiru kana hojjetanna isa achi itti yaaddahina ittiin rakkatina oromoo dhumachitti dhiifnee dhufne. Inumaatu karakkina isaanii ija isaaniitiin argantu achi jira nuti waan isaan nutti himatan kana isaaniif himna malee isaan ijaan waan argaa jiran waan keessa taa'anii ilaalaa jirantu jira kanaaf iyyuu wanna tokko waan achii wanni isin yaaddessu tokkollee hin jiru warri biyyaa kun akka gaariitti itti jira kanaaf iyyuu isaaniin gorsu isaantu iyyuu achii ol nu garsa kana godha jedhan kanaaf nuti hojii keenya haa hojjennu namuu hojii kan mataa isaa qaba hojii keenya irratti hirmaannee waan durraa barbaadamu. Haa eegnu waan duraa barbaadamu haa hojjennu isin jechuu barbaadani kanaaf kan inni har'as dhufeef masgiid Toofiq galateeffachuuf hin dhufe dhiifama nu godha maalii fi isin illee gaafanne kanaan dura silaa isin gaafachuu illee qaban anatu immoo beeku maal akkasii kana godhee isin beeku kanaaf isin gaafatiin akkuma isiniin jedhe amantiin ilmaan oromoodha kana booda hin qoodu qooduudhaaf illee hin taa'u kun abjuudha kanaaf iyyuu gara fuulduraatti illee waan baay'ee walii goone waan baay'ee walii wajjiniin deemuudhaaf dandeenya charchiin. Oromoo charchiin kiristaanaa oromoo siyaatanis fayyaaf dhagaa qabaadha bakka hir'ate itti rabbi isiniif haa guutu masgiid Toofiq kan minisootaa kana jirullee bakka isin irraa hir'ate itti rabbi isiniif haa guutu baga bira dhaabbattan baga qabsoo oromoo bira dhaabbattan baga oromoo sana gargaartan baga immoo isin qabaannes baga ijaaramtanis baga immoo nuu jiraattanis boris kakanarra hamaatu immoo itti dhufa gaafa wanni hamaan kanaa achi dhufu immoo ammas isinumatti fiigna isinumatu immoo nuu jira isinumatu immoo achi nuu jira ilmaanuma oromootu bakka sana keessa jira quuqqaan hunda keenyatti dhufte ka hunda keenyaati kanaaf iyyuu fayyaaf nagaa qabaadha wanti diisiitti ta'uudhaaf deemu kan isiniin jedhe icciitiidha achi yeroo dhannu akka uummanni qophaa'aa jiru dhageenya irra nu jeequudhaaf waan baay'ee gochaa jiru wanna baay'ee barreessaa jiru nuti dibdibii namaa wajjiniin warreebuudhaaf dhannamiti haqa qabnu kana haqa keenya himachuudhaaf deemna haqa qabaannee iyyuu nuti haqa qabaannee gara booddeetti hin jennu isaanuu kijiba qabaatanii qabsoo keenya nurkatti laaffisuudhaaf deemna nuti haqa qabaannee numa mooda kanaaf iyyuu warreebuudhaaf dhaqaa hin jirra nuti himachuudhaaf dhaqaa jirra himachuudhaaf immoo namaa wajjiniin wal loluu nu barbaachisu akka nuti himanne nu danqaruudhaaf deema jirri kun kanaaf namni tokko warri ilmaan xurumoo taatan warra asii deemtan
lolli hin barbaachisu jara kana wajjin wallolle otoon ta'in isaan dhahamanii haa ta'u falaxamanii mootummaatti jechuudhaan barbaadu akka harki keessan keessa hin seen yoo nutillee waa darbatan jalan deebisina because nuti ummata kaayyoo qabudha warri ummanni kaayyoo qabu yeroo hunda mataasaa gadi qabatee kaayyoo bakka gaayyoo isaa sanaan ga'a kanaafiyyuu kaayyoo qabna akeeka qabna waan barbaannu qabna oromiyaan bilisoomuu qabdi jennee lafaa kaanirra karaa dandeenyi hundaan itti jabaannee bilisummaa uummata oromoo gonfachiifna haa jabaannu yaa ilmaan oromoo wanni keenya wanna gaariidha qabsoon bilisummaa oromoo karaa gaariirra jira inumaatu ka duru caalaa itti tolee itti bareedee xumura qofa taafe malee wanti oromoodhaaf barbaachisu hin jiru kana booda moo haa jirra mooneerras immoo galanni rabbiin badiini oromoodhaaf aduun bareedaan ifaa jirti amma hinuma moora gargaaruudhaattis kanaafiyyuu ittiin jabaadha hin jabaanna qabsoon oromoo ammas har'as boolis itti fufee oromiyaan numa bilisoomti viidiyoo kana sheerii godhaa masgiid toofiq galatoomaa fayyaaf naga argadhaa charchiin oromoo siyaatil fayyaa argadhaa nagaa argadhaa galatoomaa guyyaa gaarii qabaadha. Wey wey oso de se a ti maralama arme maralama wey oso si de se a ti maralama a te erolama